Sumayyaan baay'ee tokko keessa ishiitti gaabbii uumte jechuudha. Akkamitti Sayidoonii osuma dhugaadhaan na jaalata ta'e akkamitti garaa dhiifamaa ani balleesseera dhiifama akkamitti dhufee naan hin jenne jettee qeeqa qabduu ibsachaa jirti. Dhimma paaspoortii Salaamin wal qabsiistee akkasumas immoo daa'ima baay'een qaba horachuu barbaada. Daa'ima baay'ee horachuu barbaada. Ani daa'ima lamaa saafa faanayyuu akka sammuu ta'een jira jettee dubbachaa jirti. ገና በሁለት ልጆች ጨጓራዬ ተቃጥሎ ድፍት ልን ነው። በቃ ደግሞ ብዙ ልጆች ይፈልጋለሁ ምናምን ይላል። አብዲ ላይ እኮ ቀርቦ ነው አብዲቱ ላይ ቀርቦ እኔ ብዙ ልጆች ይፈልጋለሁ እሷን ታውቃታለህ ልጆች መውለድ አፈል እንደዚህ ያቃጠልከኝ ስንት ልጅ ድፍት ልን ነው። በዚሁ ራሱ ማለት እንደዚህ ተቃጥዬ ራሱ ሰው በሁለት ልጅ ያረጃል። Akkamalee jechuudha fuulli ishee miira aaritiin guutame. Sababbiin isaatis Salaam bahaararraan deema. Sayidoonii paaspoortii koo na dhoowwatee jira. Kun wanta jiruu fi gara bahaaritiin deema jettee viidiyoo darbe keessatti dubbattee turte jechuudha. Sumayyaanis isuma aartee akkam bahaaran deemti jettee baay'ee tokko aartee Sayidoo baay'ee tokko arrabsite jechuudha. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaatii walitti deebina. አንተም ለኔ ያስበክ አይደለም ሄደህ አዩ ላይ ፊት ያልከው ማለት አዩን ያገባው አንተ ለኔ ያስበክ ነው። ለኔም አስባም ይሁን ለኔንም በጥላቻም ይሁን ለልጅቷ ፓስፖርቷን ስጣት ወደ ሀገሯ ትምጣበት። ቀቅላት በለው አታፈረፍረው። ምን ሆነ ነው? ምን ያደርግልሃል? እና በቃ ተዳርክን ህይወትክን ኑር እንዴ! ምንድነው? እኔ ራሱ በጣም እያስጠላኝ ነው ይሄ ነገር። እንዴ መጀመሪያ እንደደና ሰው ቅልስልስልስ ብለን ፍረዱኝ ያልክ ማለት ልጅ አስመርምረክና ማለት ይሄን ያክል ሰው እኮ ያጠፋል። ባለትዳሩን እኮ ወንድ ልጅ ማለት ሊባልግ ይችላል። እኔ እናንተ ረጅም ዓመት ስለቆየ ልትባልግ ትችላለህ። አንተ ነገሮችን እንኳን በይቅርታ የማታልፍ ምን አይነት ደነዝ ብትሆን ነው እንዴ? ሰው እኮ በቃ አጥፍቻለሁ እንደዚህ አይነት ነገር ተፈጥሮ በቃ ይቅርታ ኦሬዲ በቃ አለቀ። ያንን ነገር ልመልሰው አልችልም። በቃ እኔ በቃ በጊዜው መስሎን ሊሆን ይችላል፣ አሳስታም ሊሆን ይችላል። በምንም አይነት መንገድ በቃ ሄድ ካርለ ወንድ ነክ አንተ ወንድ ማለት በቃ አጠፋ በቃ ይቅርታ ላይደገመኝ እኮ Nageenya waaqni isiniif haa baay'atu. Hordoftoota fi jaalatamtoota maatii chaanaala koo jalatti argamtan akkam fayyaa jirtu annagaa kooti. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jecha egaa viidiyoo arra Sumayyaan gadi lakkistee argitanii jirtu. Sumayyaan baay'ee tokko aartee baay'ee tokko mufatte jechuudha. Sayidootti tokkoffaa Sayidoonii dhiifamaa jedhee garaa dhiifamaa yookiin immoo sammuusaa keessaa wanti dhiifama jedhu dhabamuun isaa baay'ee tokko ishee aarse jechuudha. Egaa Sayidoonii dursaa wanta hundayyuu dhiistee Sumayyaanii ijoolleen sun keeti jedhamee ijoollee itti shakkame sana gaafa DNA isaanii fidi jedhu ati immoo balleessaa biraa hojjatte isa balleessaa hojjatte irrattiyyuu dhiifama jechuun kee osuma jiru ana waliin waggaa baay'ee jiraattee tarii ani sin uffisiisee nama biraa yookiin dubartii biraa fuudhuu dandeessaa. Garuu immoo eega balleessitee booda dhiifama jechuu dhiisuun kee garaa dhiifamaa qabaachuu dhiisuun kee ana baay'ee na aarse jettee miira aarii keessa galtee baay'ee tokko aartee dubbatti jechuudha. Salaam irraas paaspoortii fuudhee hanga yoonaa itti hin deebisne Salaamis ani gama bahaaratiin hin deema jettee bahaara sanii Sumayyuu gorsaa turte. Bahaaran hin deeminii carraan bahaararra darbitee galuudhaa dhiphaadha. Wayin baddee nyaatamuu dandeessa, wayin immoo darbuu dandeessa waan ta'eef guyyaa Sumayyaa bahaararraan hin deemin jettee yeroo sana baay'ee tokko kadhachaa turte.
Sumayyaanis immoo yeroo sankaa duubatti deebitee jechuudha kadhannaa kana dhageessee amma garuu murteen isheen ofii isheetiif murteeffatte kuni baay'ee badaadha jechuudha. Salaamini isheenis wanta gaarii hin goone Saayidoonis immoo wanta gaarii hin goone jechuudha. Isheen sababa miimoorii fuutee fi Saayidoon paaspoortii ishee sana harkaa fuudhee paaspoortii sana immoo hanga yoonaa itti hin deebisne jechuudha. Yakka lammaffaa hojjatte isheenis. Saayidoonis immoo Sumayyaa irratti yakka lammaffaa hojjate. Yakka lammaffaa hojjate wanta dhaqeef dhiisetii wanta biraa dalagee jechuudha. Kan DNA daa'imaa marammarsiisuu deemetu wanta biraa dalageetu akkana deebi'e. Wanti biraa dalagee akkana deebi'uun isaa yookiin immoo yeeman turuun isaa Sumayyaas baay'ee aarse jechuudha. Akka isheen baay'ee dallantu taasise. Silaa kan dhufeef waa biraatii sababa maaliitii fi kan inni yakka kanaa yookiin immoo Salaam harkaa paaspoortii fuudhuun barbaachiseef maaliif kan jedhudha jechuudha. Maaliif jennaani Salaamii mucaa Saayidooti jedhamee kan itti shakkame sana akka ishiin dhoksite wayiitu kan odeeffamaa ture jechuudha. Saayidoonis sababa saniif aare jechuudha. Innis as deebi'ees ijoollee koon argadha jedhee inni deeme suni gaafa achi ga'u wanta biraa inni hojjate suni kanan hojjadhe balleessaa akkanaan hojjadhe dhiifama naaf godhi Sumayyaa wanta akkanaatiif dhufeenii osoo isa hin xumurinii Salaamii fi ana gidduutti wal dhibdeen yookiin immoo wal dhabdeen uumame waan ta'eef dhiifama naaf godhi jedheetis gara Salaam deebi'ee Salaamis hin gaafanne jechuudha. Sababa saniif amma Sumayyaan akka malee aartee jirti. Akka malees immoo gaabbitee jirti jechuudha. Maaliif gaabbitee tokkoffaa Saayidoonii ayyuu faana sirriitti piisii ta'aa jiru. Sumayyaa ani daa'ima kootiif malee Sumayyaa hin barbaadu fedhii hin qabu eegashiin fedhii ana waliin jiraachuu hin qabneeti. Ani sababa maalii ishii barbaachaaf olii gadi dhamaa jira. Ijoollee kootis immoo yoo ta'e yaa guddatanii gaafa isaan guddatanan fudha jedhee kaallashi godhee jira hunda isaanii jechuudha. Sumayyaanis immoo akkuma dursaa sanii Saayidoonii na barbaada jettee jechuudha. Saayidoon na barbaada jettee osuma tukki jettu Saayidoon kun hafee jira. Ishees barbaacha dhiisee jira. Ani hundayyuu dhiisee jira jedhee dubbatee ture jechuudha. Kun wanna jiruu fi Sumayyaan tokko baay'ee aartee paaspoortii keetis yoo ta'e immoo natu harkaasii fuusisaa gara bahaaratiin immoo ati akka hin deemne jettee itti dubbattee jirti. Sagalee koo immoo ergiif jettee jirti. Yaa uummata keenya wanti deemaa jiru kuni kana Sumayyaan gaabbii guddaa keessa jirti jechuudha.